Rakkinaaf manaa baane nutoo hin qabnu cubbuu, firaaf aanti osoo qabnu waree gabaafnaa lubbuu. Lammileen biyya alaamaaf nun birmatu ka'ee, sagaleen dhageessisuuf fuulduran baasii ba'ee, gaafa dhimma siyaasaa dafee harki diriira gidiraa keenya argaa. Tokkummaa kee labsi, warri kaabaaf kibbaa nu jaalala malee hin beeknu barjibbaa. Jaalalli kee damma unata aannanii, situ hayyuu qaba kanaaf si jibbanii. Kan jibbe si haa jibbu, ati jaalala roobsi, bilisoomuu feenan tokkummaa kee cimsi. Ashamaa harka fuune ilmaan Oromoo, lammiiwwan biyyaa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaaree isin haa dhaqqabuun isiniin jedha. An Mootii Miidiyaadha. Guyyaa har'aa qophii addaa isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Lammiiwwan keenya Suudi Arabiyaa keessatti dararaa fi rakkoon garaagaraa irra gahaa jiran irratti yaada gabaabaa fi walaloo ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Egaan walaloo kana share gootanii ijoollee Oromoodhaa hunda, lammii Itoophiyaadhaa kan dhimmi kun ilaallatu hunda biraan ga'uun hedduu barbaachisaadha. Sababni isaas namni hunduu dhaga'ee wal jalaa daddabarsee miidiyaa garaagaraa irratti share gochuudhaan lammiiwwan keenya maal irra akka jiran, ummanni keenya mana hidhaa keessatti dararaa akkamii irra akka jiru walaloo ajaa'ibaa ergaa ajaa'ibaa qabdu isiniif qabadhee dhufee jira. Walaloo kana share gochuudhaan hundi keessan wal biraan ga'a. Qaamni dhimmi ilaalu walaloo kana dhageeffachuudha qaba. Hundi keessanuu share gochuudhaan waliif daddabarsaadha. Ammaan duras yeroo garagaraatti lammiilee keenya mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiran irratti viidiyoolee garagaraa bifa garagaraatiin hojjechuudhaan miidiyaadhaaf share gochaa jirra. Hanga dandeenyeen lammiiwwan keenyaaf sagalee ta'uun dirqama keenyaa. Hundi keessan miidiyaa qabdan hundarratti waa'ee lammiiwwan keenya kanaa irratti dubbachuun yaada qabdan dabarsuun dirqama keessan. Egaa dirqama lammummaa jechuun isa kana. Egaan gara viidiyoottiin isin dabarsaa, walaloo ajaa'ibaatii hanga xumuraatti dhageeffadhaan affeerraa kooti viidiyoo wajjin. Iyya birmannaa dhabe. Hojjannee jijjiiramnaa quban qabnu namatti jennee hojii barbaacha ceene baarii gamatti. Harka namaa kajeeluu hiyyummaatti hafuu jibbaa, gammoojjii qaxxaamurre laafnee mogoleef jilbaa. Gariin karaatti taanee galaa qurxummiif naachaa, gadadoo jiruu moo'uuf lubbuu waree galaachaa. Deemsaan koomee ciccinnee aduu saafaa waadamaa, bibirrataa as geenye qabamuudhaaf gaadamaa. Garuu akka garaa ta'aaree marqaan galaa ta'aaree, kan yaadne faallaa ta'ee bitaacha nutti galee, rakkoon baqanne asittis lakkuu nurratti dhale. Alagaan alagumaa jabduudha biyyi ormaa, jiraachuu nu dhorkite kokkee nu qabde mormaa. Mankaraarree hojjannee jijjiiramuu dharraanee, rakkoof biyyarraa baanee gidiraatti rarraane. Mirga namummaallee nurratti sarbanii qabanii hidhaatti dirqiin nu darbanii. Hidhaanuu hidhaa dhaaree azaaba biyya lafaa, gubaadhaan affeelamnee kunoo ciccinne nafaa. Kumaan bakka tokkotti nutti cufan balbala, jiruun imimmaan taate ganamaa fi galgala. Dabaree wal geggeessuu taate keenya hireenii, daarree beelaan dhumanne dhibee irbaataaf cireenii. Osoo lammii qabnuu homaa wallaalamnee, feestaaliidhaan duunee isaan awwaalamne. Du'aaf guyyaa eegganna maal jetturee yaa firaa, gidiraan biyya lafaa kan kana caalu jira. Dhufee nu baasa jennee abdannee kootummaanii, iyya keenya dhaga'uu maaf dide mootummaanii? Dhaabbileen siyaasaa kan bulchuuf morkatu akkamiin lammii ofii sagalee dhorkatu? Gaafa bal'oo nu fedha, gaafa rakkoo nu gantaa. Meerre majliisaa fi dhaabbileen amantaa? Aktiivistiin keenya osoo arguu miixuu, dhimma lammii isaa maaf waan tokko hin xiixu? Rakkinaaf manaa baane nutoo hin qabnu cubbuu, firaaf aanti osoo qabnu waree gabaafnaa lubbuu. Lammileen biyya alaa maaf nun birmatu ka'ee, sagaleen dhageessisuuf fuulduran baasii ba'ee, gaafa dhimma siyaasaa dafee harki diriira gidiraa keenya argaa uummanni maaf callisaa, nuuf hin ba'u hiriira? Duroo lammiif birmatee fuudhee biyyatti galaa. Maaliif ijaan nu laala diippiloomaasiin alaa? Orma dhageessuu laata sagalee addaan footanii? Rakkoof biyyarraa baanaan alagaa nu gootanii? Du'a lammii keessanii gammadduu akka cidhaatti, abdii isinirraa kunnee dhumnuu mana hidhaatti. Lafti namaan bareedaa lammii ofiitoo biyya gamaa gamanaan yaa'ee nun dhageessisuu iyya. Adaraa yaa uummataa, nuti ilmaan keessanii hidhaa biyya ormaatti nun laalinaa teessanii. Akka isiniif birmanne gaafa hongee fi beelaa, gurmuun nuuf birmadhaatii nurraa dhaabsisaa eela. Hidda dhiiga keenyaatu wiirtuu keessaniin maddaa, qaamni keessan madaadha, xiqqoo malee nuuf gaddaa. Kunoo waggoota 2f harka marannee teenya, rabbii guddaa gaditti isin qofa abdiin keenya. Callisaan laaltu taanaan lubbuu lammiitii baatu, gaaffii biyya lamaanii nama taajjabbii taatu. Guyyaa lubbuu gabbarraa dadhabneerra turmaata. Tokkummaan ka'aa iyyaa nuuf barbaadaa furmaata. Tokkummaan ka'aa iyyaa nuuf barbaadaa furmaata. Warri acee kootii ilmaan Taaddee Birruu, tokkummaaf jaalalaan kan si caaluun jiru. Bareedinni keessa addaa uumamaan faayamte, umrii haa dheerattu haawwoliin si deette. Booranaaf Baarentuu ilmaan abbaa gadaa, simboon keena yaame, jaalalli kees adda. Booranni jaalalaa hiikumti isaatu, Baarentuun beela'ee dhagayuun hin taatu. Ilmaan Sikkoof Maddoo warri Arsiif Baalee, Oromoon koo goota eenyutu wallaale. Baale biyya gootaa, biyya dhadhaaf aannanii, beela jiraa dhaga'een ijji koo guute imimmaaniin. Gujiin koo jaalala, biyya manguddootaa, aadaa fi safuu kan kee eenyutu wallaalaa. Biyya hayyuu hedduu, lafa gootawwanii, miidhaa kee dhaga'urra siif haa du'u ani. Yaa ilmaan Abbishee, sanyiiwwan Eebbisaa, ka'aamee tokkummaan akkuma kaleessaa hardhas diina raasaa. Beekumsaas dandeettii simbiratti roobse, Wallaggi koo goota warra diina cabse. Arsii biyya gootaa, biyya shamarran qaalii, takkatti fuudhuu feenaan booda naaf dawwali. Biyya manguddootaa, biyya sirba tirrii, deddeebii eegallaan jaalattee jirta tadha. Yaa ilmaan Walloodhaa, Raayyaa fi Raayituun, kukummiin ija barbadaa diinaaf hin sarmitu. Goofaree kee fili akkuma duraanii, kufiitii kuffisi, harka hin kennini. Warra Afran Qalloo ilmaan Harargeedhaa, waadaaf safuu beektan, ni eeggattan duudhaa. Koflaaf tapha malee hin beektan bar jibba, ilmaan isiniif tayaa naaf taatanii abbaa. Dhimma Abbaa Jifaar ilmaan Shanan Gibee, warra mootii jennaan jaalalaan gaggabe. Warra Gibee gamaa, biyya bunaaf warqii, jaalala barbaannaan Jimma kan koo dhaqi. Oromoon koo hunduu kan bahaa kan dhihaa, sirraa dhalachuu koof an ufitti hin gaddu. Tokkummaa kee labsi warri kaabaaf kibbaa, nu jaalala malee hin beeknu barjibbaa. Jaalalli kee damma unata aannanii, situ hayyuu qaba kanaaf si jibbanii. Kan jibbe si haa jibbu, ati jaalala roobsi, bilisoomuu feenaan tokkummaa kee cimsi.